Dafii iyyi lukku. Du'aa ka'uu Gooftaa kan sabaaf labsite, seexanaaf miiltoosaa kan abdii cabsite, baras Phexrosiin kan gaabbiif dammaskite, dafii iyyi lukku. Maaloo ammas iyyi kan rafe haa dammaqu, inni Waaqa ganes boo'ee of haa haqu. Koochoo kee rukkutii iyyi batattisi, warra of dagate waamii yaadachiisi. Namni Waaqa dhiisee filate waan fafaa, iyyiitii deebisi maaliif badee afaa? Dafii iyyi lukku. Dafii iyyi maaloo kan dhiyaa bari'u, ifte iddootti deebi'ee dukkanaa hari'u. Kan dukkanaan deemu gobaarra ejjetee, lafti bari'uudhaaf iyya kee eeggate. Egaa hin turiinkaa dafii nuuf iyyi, irribaa dammaqee akka ka'u biyyi. Dafii iyyi lukku. Ho'a addunyaa kanaaf dhugaarraa fagaatee, baay'een ba'ee fiigaa fannoo Gooftaa gatee. Dursee akka hin yaanne waraabessi yoosee, Waaqatti akka deebi'u imimmaansaa buusee. Akkan ganda hin deemne mana Waaqaa banee, akkan orma hin soorre sana sooru ganee. Abjuu Waaqaan alaa iyyi narraa maqsi, rafaa akkan turre waamii na dammaqsi. Dafii iyyi lukku. Iyyi yaa handaaqqoo, iyyi kaa lukkuu koo, hirriba cubbuurraa dammaski lubbuu koo. Dafii iyyi lukku.